Kapsul igal makitingal magisikayon senan snayad tu tu kapsul igal makitingal magisikayon. Asini mohin boin ingat dini tifu fakap sonjati ali kap songe sanguni num bli somne ra usan rati Bikin aja sih, bareng aja sanggup tuh tidak ada nih kumna kini tiket tetangga.
hundee sheedan cabsee yoon gad siin darbadhu ta'e odaa itti akka nan waamne lammaffaa. Odaa, jechi kun sirraan eegamu akka maqaa kee ta'e. Maqaan kee buqqaasanii balleessuu osoo hin taane obaasanii guddisuudha beeku. Waan hin jirre walitti hin harkisinati moo waanta walitti argifamuu irra hin jirre walitti hin goototi. Odaa. Sittiin fakkaatiin humna baay'eetu itti ba'ee dadhabbii baay'eetu irra jira iddisaa gadi fagoodha buqqaasanii balleessuun illee hin danda'amu. Homaa akkas sittiin fakkaatiin nun gargaartu hin obaastu hin guddisne isa kam kan si nyaatu isa kamtu si dadhabse callisii karaa kee deemame yeroo hundumaa waa'ee biqiltuu gogsuu fi biqiltuu muruu malee biqiltuu guddisuu irra dhaabbattee hin beektu sila. Ammas irra deebiin siin jedha dadhabbii keessan wanta buqqaafamee gatamu ittiin balleessina odaa ittiin hawaamtu hundeedhaan hin anasii kan. Dachee keenya dha. Dhageesse dacheen keenya isa ishee balleesses isa ishee jiraates akka itti jiraachistu beeku. Warra ishee cabses warra ishee irratti dhiiges warra isheedhaaf dhiiges qixa sooraa turte sittiin fakkaatiin. Dachee dafqa namaa nyaatu hin qabnu nu osoo dafqa namaa nyaatte ta'e immoo maalii fi ormi akka kana irratti wal gahaaseeti. Deemime. Biqilumti siniin biqiliniiti. Biqilaan kun bara kam akka guddatu, bara kam akka daraaru, yoom immoo akka ija godhatu waliin ilaalla. Gaafa biqilaan kun firii baase immoo du'aatu lubbuu godhate jedhama. Lafti keenya lafa dadhabbii keenya nyaatu miti. Dachiin keenya garraamu. Maali garraamu? Maan dachee keessanii? Oduu qofa. Maalaa asooftus inuman gubadheen muka tokkotu mooraa keenya keessa jira umuriinsaas ture ganama bishaan fuudhanii gaffiigu galgala bishaan fuudhanii gaffiigu guyyaa bishaan fuudhanii gaffiigu lafuma gogaan mukuma hundee tokkichatti asii gadi bishaan asii gadi mataa matu na galagaluuf akkuma itti warran hojiin dhaladhe warran hojiin guddadhe gidduun akkuma itti jiraadhuudha. Mukichi seenaa abbaan koo keessa bee abbaan kee keessa bee fuudhaa jedhu yeroo haasa'ani naaf naan galee waan ta'e obaasuu dhufu ganama. Abbaan kee dhaabe. An kana waan an beeku hin qabu. Hawaayii yaadee jira. Mukti kun akkasumatti dhaabatee hafeennaani yaaddeen isheen. Ijoollee mana teellaa jiran hin dhabe warra na booddee jiran hin dhabe ganamas galgala sitti fiigu. Bishaan itti naqu. Itti naqu miti kaa itti dhangalaasu itti dhangalaasu malee taate itti naqu. Haa sababa bishaaniif yaaddamu seemaa mukicha. Wanta ni yaaddayiniif hin qabu. Qoosaa siin baacaa baacaa siin maal gooti baacaa ana gubate siin maal gooti. Kana garuu. Haa ta'u galatoo
kanagaru akkasitti dhiisuu irra hin jiru. Maal hin godha? Sin immoo naannoo keessaniiti hortee namaa qoratu malee hortee mukaa qoratu mukatti bishaan guuruun siin jedhe. Achi jala warqeen inni buun jedhe. Agaagaa keessa waalee warqee. Achi jala warqeen inni buun. Garuu mukichi maalidha? Mukichi muka qabu. Ela. Guddaadha siniin hin jedhu xinnaadha siniin hin jedhu. Agalume. Mukaasni irraa baay'ee ulfaata. Jaalalleen keenya akkam ta'anii jiru laata? Ijoolleen keenya hundinuu nagaadha. Isaan daannoo tashatanii jiru. Haala meeshaa quba qabdaa of harkaa qabu. Eeyyee hundinuu walitti qabameera nagaadha. Ammayyuu bishaanicha erga ganama callisanii magarii guurtuuni. Oda kaleessa sobaasaan ture har'as nan obaasa booris immoo obaasee hin guddisa dubbii biqiltuu kanaa irratti wal dhabdee guddaatu uumamu hin dubbatiin si haa ga'u. Seena hangafa kee kan ta'e irraa hangafummaas akkam hangafummaas sammuun ala isa waa'ee biqiltuu mooraasaa keessaallee adda baasee hin beekne sammuu kee dura hojjechiise hangafummaa kee. Maaltu na gudeesiina? Biqilichu marraatii bishaan kun na hundeen isaa dhimmu masaa gogamu. Oda maal taate? Maal na beekamu? Biqilichi biqilaa gogu mitii beeki. Hidda gadi fageeffate hundee jabaa qaba. Utuu beekteeti biqiltuu kana akka faayaatti akka miidhaginaatti. Fudhattee morma kee irratti fannifattee deemtu biqiltuutu buqqee morma irratti hin taa'uuf hin callise siigalee kennaa abbaa kee gaafati akka waan gatamaa wayiitti ilaaltu callisuun koo hin beektu waan beektu hin qabdu si hin galu sanatu miiras sanaan qabdu siigalee. Fixxee haasoftee duute kennaa abbaa kootiif kaayaa abbaa kootii si caalaan beeka. Oddaan kennaaf kaayaa abbaa isaamiiti ofiisaa yuu dagate. Maaliif maraattu? Abbaan lubbuun jira fakkaata. Maaliif ofuma keenyaa deemne hin gaafannuuni? Ati immoo maal gaafanna amma abbaa deemne? Ijoolleen kee maaddii tokkorraa nyaachaa mana tokko keessa jiraachaa waan tokkorratti bakka lamatti gargar cabdee jirti jennee isuma deemne gaafanna. Anaafis kun hin taa'e sunuu kana fiddanii deemnee gaafan. Anaafis naa ta'e raseena. Ergas hin jetteni oolchinee hin bulchin. Hin bullu. Guyyaa borii ganama. Ganama boroodhaan deemu. Waa'een biqilaa hayyee.
keetiti biqiltuu kana akka faayaatti akka miidhaginaatti fudhattee morma kee irratti fannifattee deemtu biqiltuutu buqqee morma irratti hin taa'uufan callisa sii galee kennaa abbaa kee gaafati akka waan gatamaa wayitti ilaaltu callisuun koo hin beektuufi hin beektu waan beektu hin qabdu sii hin galu sanatu miira sanaa hin qabdu sii galee. Fittee haasoftee duute kennaa abbaa kootiif kaayaa abbaa kootii si caalaan beeku.
Sena gati ke nyadu Sena. Menurut Ndu. Ndu tu dis. Sena malu malu gune abdaman itu nu putih kata ter. Rifatina, lafi nuti tu aku ni. Lafa kotor. Lafa jangan ingan sararom. Doktor sana datang ini mau saudara ini berbaju. Warat ikin acem pisu. Alu tapi ikin, alu terurun umum pisu. Kasgaba. Tole jar. Tole sih jar. Amma, ukas ni ikut acar jar. Kasgaba imeti, kasgaba. Garap baki tiri macam tu. Kutan dia. Kabena dem si sajra. Kota mi dapati. Intratina. Seno. Malu main apa nak berkarat cuka dan dicum si malu dah mam. Oda. Saka nak cuma nak ambil ingat. Mama dem si kabena sendiri wahai nan. Tung kan abe kata minu aku pula manu mangan bunter manu mami lopo bulan bunter. Mama baru. Kare jandi cumti mal je dama. Buah bayi dah kap, tabba kap. Eh, orang segera mati sih. Nama tak kasih korang sih. Mal je itu semua. Saya kan aku mana ambil yang sudah kena singgah kecil kapten. Orang kena sedala, roba kena. Aduh sesudah kena sedala. Gari awa aku. Ya orang dalam ni mana aku sebelum sekolah kita sebelum tu. Ada visa, aku visa mana. Demu dan desa sena. Yo, fi demu berbar dan datam nensin jadi demu dan desa. Uga kita demu dan tak. Johnny kena satu ko karate buste satu ko mau buat saling tuan kiri. Ada yang cuma cerainya tu sahkan. Yo, itu wali gatani lah fa. Amma dia maju abba beragini. Wanta minum jadi kana yo ada bas ni wali gat de wali gat. Nada gaji tumpi. Yo wali gat ubah ni semua. Boleh wali. Kayu nak jadi apa sih jadi? Kerana sena beri. Gua pura kata tuan kau yang gadis di Sweden. Galmin sena boleh galai galai. Duk fom mora kasih malah jadi. Tetak kat jadi darbu barban daga. Sena ni lewan lewan jadi mina. Uga ke? Sena malin jadi. Sena wan segala yang kami fakar. Wan apa ni kami fakar. Galmin duk baca barabar kita. Eka makan ada mes gini ba apa ni seperti fase era minggu sabat kesanamu ingenya yowali gali yowali galut abang ni semua obolei wan kayu nak terjebas kayu anak terjebaan ganai senar ganai pemisah isan tu kopi sana ini anggap apa ni hangar ratu wali galu awali galu nanti simpan kado datang bikinnya kau ye fan apa kau ada rakun kau asginya selas Dewi kau antai pisu mabrakan mewan Dewi Arganu nak fakar, sokok sah mila saat ini mau agenya rala lan nawam. Poli pun ena dengan poda bagus. Kau ni kan abang madi fakar ni barang mesinu di sini kau baru jerat. Kaga nak fakar tu kena jerat. Harap beri madam. Kul lese deh malen tu batu apa anu makin ni. Bosana kena sakar ni jadi pasan. Serius. Sakar nanti al kau tu. Eh ye. Kamu kena ni kul lese ni ni aku kul lese. Demam.
Seno, malo, malo, arifa tende menino ek. Sena maldati arifa tende menino ek, arifa tende men dabatu utinu ek datamne ran sinjada men nagesui. Isini nufisi su isini ni. Teko man nufitani sena dan sena figi naga kab arifa do na ojina dem sena ojina demu kan kabu si male sena si ordo te demu kab si galera miti sena ordo figi kot atas amma amma nufine indetam ne nani jadi na lemas dema jer tan kana kanjuru korake sa kanjuru enyo kate isini fagat nenar si nani wa meka bade dema jer sri fagat Don't need to rule out of him. No, can this madana him? Snake, let him tell. Sena, the Jagger get a little better. Better come out of the dam. Mother, you're to have us. Demi, Nandem. Nar katidu dur katidu detti metin yo abra genyer te genyer anu jadi yo genyer te mo garabot detti de binati nutip namni ka yo daf manave galmasatu ngain karat abate astinan dadabe achitinan ku fenjer jawada garu kunno la argajer tumti genyer la achbra gafet genyu nu yuwali gal kota kunno mulatu Dress agama Senako, peta sanjira. Apa?
yeroo hundumaa qorra kana keessa rooba kana keessa dhaltu kana ooltee bultu dhagaa kana miti boraatiin siif. Ijoollee ko nattis badee isinittiin baduu jiru haala keessan qofaatti kan garbummaan yoo fi dadhaban yoo fi kisuu dadhaban ilmootti haala garbummaa isinii kennu jibbeen bilisummaa isin gonfachiisuu fi qorra kana keessa kan argamu. Gaafa maabbootii keessanis jireenyi keessanis dhagaa mana kana keessa. Eeyyee asuma keessa kan mul'atu gaafan sana yaadaan yeroo amma itti asirratti dubbatu ala sinitti ala gaafa kana dhagaa buburaatee dhagaa mana kana keessatti nyaata kan jedhu biddeen mukti tokko nyaannee bulla dhugnee bulla. Isaan kan kana beekan abbaa keessa abbaan kan kana beeku kan kana jibbeen nuti miidhagdu jireenya isaaniitu kana jiraatanii si agarsiisu malee dubbatanii jaalala eenyummaa namaaf jiraatu aantummaa saba uummataaf jiraatu uummataaf jiraachu. Akkasitti rooba dandamatanii aduu saafaasanis dandamatanii beela oofsanii marmaan maraniitu simboon miidhagina isaaniillee dhugaatu isaan golboobee akkasitti isaan jiraatu wanti tokko. Abbaa ani humni kee argeetti dhumeessaa waanan beeku tokko iyyuu hin qabu siree ho'aa irraa nyaata ho'aa nyaata. Iddoo gaariin jiraatu anaaf jetti humni kee kun akkas ta'eef bifti kee kun akkas dhumeessa waanuma beeku tokko illee qabu. Ala koo as keessa jiraachuun koo isiniif achitti kabajadha. Abbaa ollaa keenya jiru namoonni ollaa keenya jirani abbaa keessanii isa bosona jiraatu jedhanii gaafa hundumaadha ittiin maqaan galtu. Guyyaa tokko nan gala yoo isin tokko taatan. Abbaa asii dhiisee hin beeku qe'een kee akka itti dhiistee jirtee hin beektin jiru. Ilaa akkuma isheen jettu seenaanis sitti himuu dandeessi isheenis namoonni ollaa keenya jiraatan mooraatiin mulaatte sana akka kan keenyaatti guyyaa tokko illee ittiin fayyadan karaa alaa dhagaa itti guutu. Hin caccabu hin diibu mooraan dallaan kee inni tinuuf ijaarte sun maqaadhumaaf keessa jirra maleessaati kan keedha ittiin jennee tokko illee keessa jiraachaa jiru. Abbaa si dhiisee hin beeku abbaa kun sagalee taanii sii dubbachuudhaan abbaan taanii kan kee dubbachuudhaan madaasa kan kiitii isa tinuuf madoofte sana nuti immoo achitti galmaan ga'u. Baay'ee mazoo halkanii wayyaan tattaafatan walitti qabuudhaaf gaafa jedhu gargar faffacaa gaafa isa kanas bineensa sana hin harkaama ba'aa sana hin tolfaate ala seenaa kee inuma baadha gadi jedhe kan koorote jibbame dhiphisanii mooraa gaafasiisne manni nuti keessa ciisnullee dhiphatteetti ammoo. Koyyuu hin jiru daangaa darbanii fudhatanii. Abbaa waliin galla. Abbaa. Osoo jiraatte. Abbaa manni kee maqaadhaatiin sitti waamamaa jira maleessaati kan keedha ittiin jechuu dadhabu keessa bullee keessaa baala harka argetu keessa kaa'ate nyaata maaloo qottu mana keen wajjin jiraata. Tunas jiruun dhalamtanii isinii kabachiisa. Biyya tufaamuna nan deebisa waadaanis ni gala jabaadha. Eeyyeen garbummaa nuuf dheeraan seenaan garbummaa nuuf dheedha abbaa kanaan booddee tokko taanii hiriiru qabu kanaan booddee abbaa biyyummaa mirkaneessuudhaa qabu.
maal jechuudha abba? Amma yoomi as keessa jiraata? Mucaako. Amma biyya kootatti abbaa biyyaa taatee ankooti jettee wanta hundumaa dhaallattee biyya kootatti seera qabeessaan keessa deemtu mirga gahaa argattutti si qabsa. Asitti si dhiisnee deemna jechuudha? Isinitti tokko naa ta'a. Tokko ta'uun keessan immoo dafee as keessaa na baasu ta'a. Abbaa, urjiin as jirti? Urjii ati dandeenya jirtaa? Oggaan isinii wajjinis jiraachaa. Bakka abbaan koo jiru barbaadaa ture isin omaana irratti hin beektan. Akkuma keessa waanan bakka abbaan koo jiru hin beekne isinitti fakkaatu. Ani garuu yeroo hundumaa isin taajjabaan isinii wajjin jiraatu. Utuu akka abbaan koo nagaatti haadha keenyaa wajjin jiraatu barbaadan guyya tokkoof illee deemtanii hin gaafattan. Dhufneerra har'a kunoo dhufneerra ni reeyyoo nutti guyyee. Dhaga'uun maal godha? Akka abbaan anaaf jedhee umurii dargaggummaa isaa dabarse hin beeku. Ijoollee ko. Haadha keessatti gala. Tokkoon keessan asii nagasha jirudha. Galaa keessan. Abba, jabaadha. Kanaan booda ijoolleen kee warra kaanis dhufanii as hin dhufanii shakkii na bara. Jaggala abba. Mirgaan gale abba. Mirgaan. Oda meeti kun hirbuudha hin cabu hin dabu. Kanaaf kaayyoo abbaa garmaan ni geenya jedha sagalee tokko. Kaayyoo kee abbaa jedha. Na dhaggeeffadhaa kaa? Abbaa. Abbaa. Kaayyoo kee? Kaayyoo kee? Nuti ilmaan kee? Nuti ilmaan kee? Galmaan? Galmaan? Ni geenya. Ni geenya. Ni geenya. Ni geenya. Jabaadhu. Jabaadhu. Abba, urjiin hin deemtu? Urjiin na biras isin bira jirti. Gaaddidduudha moo abjuudha ishee? Urjiin gaaddidduu miti, urjiin dhugaa. Urjiin haqa. Kanaaf haqaa wajjin namni jiru immoo gaaddisiinsaa haqa jedhee si dhamee qabu. Akkasiin eegaa waardiyyaan keenya dhugaa, waardiyyaan keenya haqaa magaalaas bosonas jiru. Sinii galiiraan hubattanii. Urjiin waaqaa lafa dhooftee hin cabdu. Eegumsa waaqaan jiraatu ijoollee ko. Seena, haadha keetiin sin jaalladha naa jedhi. Yoon du'e siif hin du'a. Yoon jiraadhe siif hin jiraadha jedhe itti na himu. Tole abbaa koo.
dargumma ke bidiyat dabate danga kara kana di sitikene ya danga kara kana jumo amchin sinarkin jarin sinda jabar tole appa alas manas wada natla te kalmando unna dabta kuma ko wo musifa na ke Nyaci saya berani hati boleh tunggu dia bersuap. Omah ini, mungkin di Kenya dia kene, di Jeno Kenya bukan. Ufi kau ni, kayu kau itu betul kan yang dia bini nampak, nama rati kita anjir ada. Aye, kayu tu cuci ni dia mungkin lebih nampak kesa, tapi betul tulis kari tu. Abang, kau tak tinggal. Saya nak ada dua kali ada kisah macam ni.
Waregam jaalleewwan koo gatiinsa tokkummaa keessa. Kanaafuu ilmaan koo sin qofaame kaayyoo koo galmaan ga'uuf kanneen faffaca'an raayyaa sebuu maccaaf tuulama sabboobboona sikkoo mandoo ittuun baana shanan yayyab shanan shanee yayyabaa walaabuu. Dafa jirtanii daangaa kabachiisa. Eeloo koo qeerrummaa, eeloo sammuu, eeloo garbummaa, dafqatti cuubsinee lafeedhaan itti cabne. Aarsaa lubbuu kaffale sun eeloodha. Isaaf gatiinsaa tokkummaa humna. Eeloo dhugaaf adeeman imaanaa goota harkaa fuudhame. Imaanaa goota harkaa fuudhame. Dhalootaan galma ga'u guyyaa goonni dhiigaan daangaa sararu isinis biqiltuu san biqiltuu ani dhaabee deemu halkan mirgaan garfa tokko deemaa fuudhaa nyaatiinaa dargaggummaa koon itti dhabe miidhagina koon itti dhabe. Isinii nuufitti qabee hammadhee dhungadhee mi'a abbaa isinii kennurra. Mana isin keessa jiraattan sana ormi akka dhaalleef jedhe isa eeguufan ana isin jiraaf isin kabaje ormi tokko tokko naa ta'a kaayyoo tokko qabaadhaa galmaan naaf ga'a. Elaa odaa urjii meetii seenaaf dureetti. Faarri isaanii yeroo hundaa ture seenaan haf jabeessa dureettii koo haadha sooree kunuunsa naaqaba muufattee faarri isheen bade waan jabeessa isin hin eegan isin kabachiisu filachi jira sirriitti walaalaa jabeessa riqicha gufuu walitti hin beeyna kaayyoo gootu sanitti riqicha gufuu walitti hin beeyna. Kokkolaataa gaafa isin gammada nam kun dadhabbii koo eeloo koo ijatti nagaa hinu karaa eessaati kan inni daandii kamirraan ilaalaa karaa mirgaa jenne ka hin haftee sareeti umurii isaa safee musettis godhee aarsaa kai. Awwaalame. Kot nee tur nee.
lubbuu keenya fitte. Qulqulleeffatu dacheen keenya garraa miidha. Sirraa qulqulleessiti isheen ofiiti. Seenaa! Wanni na dhaabbachuuti. Saamsi waggaa amma seedhaafi fudhanii taa'u. Waggaa amma seedhaa? Kan inni kaa'ee kanaaf jedhee manaa ba'eedha. Kan inni kun dhiise. Kan inni nuun nu caalchifate jireenya kan arguudhaaf kan inni kun caalan jirta. Uffadhu kana ni waan kee kana ti boosuu farma. Hin booyi. Ijoolleen kee kaayyoon erga galeef hin booyi. Seen. Hanga dhugaatti mul'achuutu barbaada. Mul'ate faayaa ta'e mana keenya walitti dhaabbatu. Harme. Hin booyi. Hin booyi gammadi. Korfi. Korfi booyi. Seena, bara baay'ee fokkate. Odaaf meetiif isin hiigamintu yaarra galeeraa ifatti ba'ee mul'atu. Dhugaatii jira. Darbi. Kana qabattee booddee deemu. Thank you.
Thank you.